Asham, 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 asham. Ay, asham. Akkamii jirtan, eessa jirtan, maaliif jirtan? Way uummata Oromoo qashti. Akkamii mee nagaumaa isin? Nagayuma qabdanii, fayyuma qabdanii. Akkamii jirtan mee isin? Nagaumaa. Oromoo sabni koo dhiiraa dhalaanii harka fuunee shamaa walii galaanii dargaggoo shamarran hawwan manguddoo bakka nu jiraatan jiru nu manguddoo. Baga nagaan dhuftanii arra sagantaa keenya haala yeroo juurratti yaada kennachuu dhufne mee yaada keenya kana sheer godha invite godha sheeni keenya kan torbaanitti eeggannu dhufe kuno tiktok irra dhufe facebook irra dhufe maal irra youtube irra dhufe youtube keenya kanaas ichumaan gasseenaa linkichi irra isinii kaa'e miidiyaa guddaa godhuu deemna isiniin jedheera subscribe godhaa gaa shinnigaa shawjaa maarisa harki keessan fayyaa harkatu jenne du'aa gooneemi way maasha Allah akkana sheer godha walii dabarsa waa takka isinin godhu harki keessan isinin dhukkubin inje warri sheer goota akkana la du'aan sheekhaa lafan buutu ni beeytanii laferra buuti lafan buutu teenya laferra buuti ija warri keenya abo mee warri sheekha yaaddan ililli way ha mee hay akkana la ililli akkatti olara akkanatti la sagalee ol kaasee kana olli ni yaadiro sagaleen ol kaatee وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بغنا غان دفتن hundi keechanuu bagana gaan duftan mee walii daddabarsa sheeni dhufee sheeni facebook dhufee live dhufee jaa walii daddabarsa ayye kuni video laala itti seenna irra deebuudhaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kanneen salaamtaa kiyyaan jenne obboleeyyan kiyya waaqeeffataa kiristaanaa hundi keessanuu yooyyaa isiniin jenne baga nagaan dhuftanii sheer godhaa invite godhaa youtube keenya kana shinnigaa shawjaa gasseenaa gartee subscribe godhaa gaafa harka keessan fayyaa harkatu subscribe godhaa rabbii fi oromoo waan xiqqoon gaafatan jaa kitaabul jisbi sii gale miliyoonaan gaa ankuma dhibbaa waan xiqqoo tana isin gaafadhu sii gale miliyoona 10 miliyoon 60 miliyoon እንደዛ ነው sii gale hay santu isin madaala male miliyoona takka miliyoonni lama hay oromooti yemmadaalu ayyee akkuma beekamu gaa jidduu tana sagantaan keenya kan irratti xiyyeeffate gartee maafiyaa lubbuu namaa baaftu dhiiga namaa dhuydu gartee warroottan wayyaane leenjiyame PPdha leenjiyame ergamtoota PPdha saaxiluudha jechuudha sii gale sanuufu waan kana itti milkoonee jirra jechuudha waan oromoon amata sadii sheekii qeensii sii gale manguddoo hundi iyyee dadhabe leenci sabaa leenci dhugaa horma dhugaaf booratu biyyeen jambuutu jan oromoon ogeemamaayitu hormi dhugaa uggii dhufu jawween guyya sadii
3 day jetti faranji alharb 3 day guyyaa sadii qofatti barbadeessee sigal bakka hin jirre godhee jechuudha yeroo mara gartee gaarri kijibaan jaarame guddaa fakkaata guddaa waan namni diiguu hin dandeenye wayyoo kana buutan funyaanii isin caccabaa ni daakamtan ni salphattan ni xiqqaattan osoo namni juuti warri haqaa ugiitti bu'e akkuma bishaaniiti jechuudha cubbuun tun akkanuma dhuftee isinitti fakkaatiin jara keenya namoonni gariin amma ijoollee biyya arabaa wal fixaa maarree biyya arabaa wal fixaa lakki an akkasitti yaadu garuu ijoollee tana duuba maastarmaayindii guddaa jira warra dur gartee saabaa'oodhaan injifannoo labsee makiinaa hangana boojine khilaash kakkoobii hangana boojine bireenii hangana boojine maarree boojine wayitti hireen lafatti nafnee jee gartee warra qabsoo nu jibbisiisan ni yaadattan injifannoo sobaa way asin mana gubnee adaadooti iyya takka faatan lubbuun jirtu ta'ammallee horuu jirtu bar ilmaan qabdi gurbaan amma isiin dhiyootan dhalte maqaan Muusaa jedhanii sigale sanfaa ajjeesan sigale namitti fayyaa qabdu tahoruu jirtuun siin jee bar saabaa'oodhaan kana godhuu turanii jechuudha kana gartee ummanni oromoon oduma malee afaan malee gatiin qabduu way nurraa dhiisaa jedhanii saabaa'oodhaan akka qabsoo oromoo gabbuusan akka qabsoo oromoo tuffachiisan akka qabsoo oromoo namni tuffatu godhanii jibbu abdiirraa muratu godhaa turanii jechuudha eenyuun hoogganamti Geetaachoo Asaffaatiin hoogganamuu turtee jechuudha sigale tana sigale mormiin takka hin jiru jechuudha amma ijoolleen tun eenyuun hoogganamti namni kun osoon muka waliin fixin dura waajjira pirezidaantiitii rakkoon kaatee jeetumaan viidiyoo kiyya Oromiyaa Yuunaayitid mucaan jiru haa galatoomu viidiyoo kiyya guutuu harkaa qaba isa jala seentanii ilaaluu dandeessan wanni kun Minisootarraa namni lama dhaqee alaatu aangorraa si buusuu deema jedhaniiti doofaa wadala Abiyyi kanatti Shimallis jaamu kanatti dubbatanii sababa caaltuu isaaniitiin guyyaa wajjiin isinii himan nuti si wajji jirraa jedhaniiti Harargee keessa gosa naqanii jeetumaan isinii himuu ture wanni waajjira pirezidaantirraa kaatee haga gaara Suudii dhuftee muka nama waliin naysiifte isiniin galu dursa gosaa wal qooduun gandaa wal qooduun abaluutu bar kiyyachi jira maarreen kiyyachi jira miitirkishoon kiyyachi jiraan dura biyyarraa kaatee jechuudha summii gartee ilmaan Geetaachoo Asaffaa warri Daawit Ibsaatiin hoogganamu biyya alaa tanatti hoogganuu turan ilmaan Kamaal Galchoo ilmaan Maarree ilmaan Galaasaa Jilboo ilmaan Hailuu Gonfaa jedhanii gartee asii wal qoodu turan biyya fuudhanii galanii jechuudha wanni sun teeyseeti gartee dhadhaa baatee waajjira pirezidaantirraa kaate dursa Harargee gosummaa akka raqa jibbitu Harargee addunyaa guutuuf tokkummaa labsite Harargee addunyaa guutuu oromummaa barsiifte tana gartee ati ala ati anniyya ati maarree ati miti warra TikTok jala dhaqaalakkaa wagaa bar akka as sahabaan gartee akka sahabaan nabii maqaa beekanii sheekan jarri kun gosa tana maarreerraa dhufee girgiddarraa dhufee gadaarraa dhufee dhagarraa dhufee tokko wal beekan ani hin beeku si galee akkasii wal qooduu eega kana wal qoochisan booda Oromoo tana tokkummaa isii caccabsuu seenan naannoo seena qabeettii takka fuudhanii naannoo biroo jala galchuu fakkeenyaaf amma madda walaabuu fuudhanii Boorana Bahaa jala galchuu angaafasiin gabbee isinitti ishe tokkummaa keenya caccabsuu jiranii Boorana jala galtuus Gujii jala galtuus maddi walaabuu madda walaabuuti sigale ilmaan Minilik ya Minilik zariin
gartee seenaa Oromollee aadaa Oromollee safuu Oromollee jijjiiruu hin dandeessuu jee gaafa isinitti. Tokkummaa keenya caccabsuus seenanii jechuudha. Erga tokkummaa keenya caccabsan eega gosaan nama jaaran wanta deebisan naannoo deebisan. Duusa maal godhan ummata qabsaa'ota kana waliin dhawanii jechuudha. Walloo fi Arsii fi Harargee jechuun ummata qabsaa'ota ummata gartee haga irratti qawween isaanii lafa gadi hin taa'inii jechuudha. Oromoonni guutuun qabsaa'ota sigalee bakki qabsoon akka gaariitti Minilik gaafa dhufe waa Walloo godhee isin hundi ni beektan. Ummata walii dhimmamu, ummata walii hadoodu, ummata yoo Walloo hokkolee Wallaggi boohu yoo Wallaggi boohee Arsiin gadoodu yoo Arsiin gadoodee Harargeen shimala fudhatee gabbahu akka waliin dirmanne eenyu dhaawame Walloo dhaawame eenyu dhaawame Arsii dhaawame eenyu dhaawame Harargee dhaawame Hararguma keessaa eenyu dhaawame Alaa dhaawame eenyu dhaawame Kuraa Gulaanii dhaawame akka namni waliin rifan sigale akkas godhanii jechuudha. Obboleeyyan kiyya waan kana safaataan seehinaa waan biyya Araba deemu jiru kana waan xixiqqoon seehinaa sigale bar shamarran aggaaroo kan nuti jaalalaan beenu hundaatu gabbee lololabsu seeni bar Guraagee fi shamarran aggaaroo Guraagee nuti dalaga beena naggadachuu shaqata sii daldalachuu dubri aggaaroo immoo jaalalaan beena jara kana lamaaniitu bar gabbee lololabse Guraageen lololabsiteeti abiyyi dura dhaabbachuu turte hiriira baateen garreesse bara ajaa'ibaa keessa jirraa beekan sigale bara ajaa'ibaa keessa jirraa jechuudha. So erga kana godhan eega Oromoo tokkummaa sii caccabsan warri gartee Oromummaa tana akkan dagaayne akkan injifanne barbaadu warri duraan ABO keessa taa'ee an qabsaa'ota ammaan reeda an akkana an miixirqishoodha jee gartee gogaa sabboonummaa uffachuu ture amma carraa harkatee jechuudha. Amma numaatu mootummicha humna qabu ka gartee biyya harkaa qabu ka baankii fi taankii harkaa qabu harkateeti moor Oromoo tana diiguu eegale. Fakkeenyaaf Sakkareeyyaa waan godhuu ture ni yaadattan sigale. Sadarkaa gartee ibsa baasuu billawa kee galka deebisi billawa kee galkaa baasi sadarkaa ju'utti gahee jechuudha. Kun hundi maali dadhabina keenya beekadha. Jalqabarraa inni isinii kaasuu jira beekadha. Waan arra dubbiin Suudii tun gabbaateef hin siimu jira. Erga Oromoo kana godhanii booda sadarkaa numaatu hattuun goota taatu keessa dhufne jechuudha. Haanuwaatu abaluu keenyaa bar abaluu keenyaa akkana nuu ta'u abaluu keenyaa miixirqishoo haa nuu ta'u adeeroo annamni hannaarra deeggaru nama kiyyaa miti sigale ayyoonni hattuu ta'e dursa Harargeen ka'abbu haanuwaatu jechuu dura lakki ka'ab nu keessaa baatee maqaa Harargellee nyaatta maqaa keenyaan hatu ajjeesu saamuun sirraa fafa jettee dursa tana dura dhaabbattuutu Harargee qulqullu malee haay keenyaa bar haanuwaatu tajettu sun ergamtuu diinaati. Arsii keessattis akkasuma sigale arsii keessattis abaluu kiyya naati bar ati maarreedha ati miixirqishoodha tajettu sanumaa jechuudha. Saniifuu ummanni keenya eega gandummaan adda baasan booda maal godhan lola idduun labsanii jechuudha. Osoo lola idduutti labsin gaangistaroonni kun maal godhuu ture shamarran Oromoo kadachii gurguree miskiina Oromoo kadachii gurguree haati sii boruun irraa jijjiira yaaboo mucaan kiyya fuyyoocchinaa dhaqe intalti tiyya tuyyoochinaa dhaqe qorqorroon irra ijaartii mana citaa keessaa na baaftii way mee rabbiin gartee bishaan baaraa kanarra na haa ceesisu jettee qurxummii akkasitti ajooytu san bishaan baaraa isiintu irra cee ragaan isin isii galee ani ichirraa hunda'e ajaa sanirra gartee haqqisaa rakkachaa durriyyeen si taphachaa fuula si tufa akas hin geenye hundi mataa qaqqabattee dhufte ka dhufe kana taa'anii asitti adda fudhatanii jechuudha.
namni hanganni abaluufi namni hanganni abaluufi namni hanganni abaluufi jedhe dallaalli uummata Oromoo da fudhachuu ture. Kun gartee haga dallaala Liibiyaa nama geessutti warra Adaamaa taa'u jiru, warra Finfinnee taa'u jiru, warra dachii nama gurgursiisee nama gartee Adaamarraa fe'ee Finfinnee dabarsee Finfinneedhaan naannoo Amaaraa keessaan Suudaaniin kara Liibiyaa dabarsee dachii uummata gurgursiisu jiru. Takka takkaan qabeenyi keessan warri gaara Suudii keessa jirtanis warri hashiisha gurgurtanis warri bar waa hedduu qophaa'u jira. Takka takkaan qabeenyi keessan eessa dhalattan amma oggii jaawar iddoon dhaloota isaa eessa maqaan isaa hadhugaa eenyu maarree oggii juu wallaalaan gariin hohoho barakkana jee jaawarii jeetti itti ilaa hanga ganda inni dhalatetti namni kun dur re'ee takka qabamoo loon tokko qabamoo sa'a tokko qabaa qorachuu jiranii jechuudha. Yoo arra qorqorroo qabaate yoo arra makiinaa qabaate yoo arra bajaaji qabaate sigale maaliin akka bajaaji san bite maaliin akka Isuuzii san bite maaliin akka Obaamaa san bite ganaa qoratamtee gabba'uu deemte. Hoggi namni maqaa dhugaa keetii iddoo dhaloota keetii aanaatti dhalatte godina kee gadda kee oggii si gaafatu ati bakka akkafanitti way jaawar akkana jee bara hohoho hajjetta sigale. Wallaalaan gartee ibidda isa gubu jiru taa'etti koflaa jedhan sigale. Taa'etti kofla. Ibidda si qabachuu jiru fi koflu jirta jechuudha. Tan ammaas harkuuf teessa. Sigale. Lola hin xumurre hin jalqabnu nuti. Gareen Jawaar Mohaammed jedhamtu tun lola hin xumurre hin jalqabdu. So jarri kun ilmaan Oromoo kan adda fudhateeti gartee numaatu akka waan abbaa ta'e tokkicha hin qabne akka waan buuti cafaqaa jechuudha. Haga maallayni bu'uufitti cafaqaa jechuudha. Sagalee inni cafaqu kana rikoordi godhee gandatti ergu kun Finfinnee ta'a, kun Adaama ta'a, kun Dirre Dhawaa ta'a, kun Harar ta'a, kun Shaashamannee ta'a, kun Khamisee ta'a, kun gartee Naqamtee ta'a, kun gartee Moyyaalee Booranaa ta'a jechuudha. Adda walii hiranii bara naannoo Oromiyaa guuturra biyya Itoophiyaa guuturraa waan namni seenuuf ilaa hanga Gondaritti caasaa tarrifatanii taa'u turanii jechuudha. Amma warra Isuuzii hogginaan kalee qabeenya isaanii qorachuu jirra jee katabu nama tokkicha ka gaara keessa taa'u hoggii suuraa isaanitti ergan nama takkaa paastaa mitiitii gartee shuumoo nyaateen fakkaanne goggogaa gartee akka qunxurroo sheexaanaa fakkaatu kanaatu Isuuzii 8 qabaa bar sheekha kunnaan jedha biyya. Amanuun dadhabee. Mana isaa hoggii suuraa kaasanii natti ergan G+3 kana mana ajaa'ibaatiin siin bar yoo isachi ilaalte nyaanni sitti hin tolu namicha kana. Sigale. Yoo isachi ilaalte nyaanni sitti hin tolu inni gaara Yaman keessa ta'a. Goggogee bar. Yoo kana dirte bar lilmeen dirte dhiiga namni kun ni dhiigaa jettee yaaddaa jechuudha hidda ta'ee. Kataa'u kana bar sheekha qabeenya nama kanaa safaata seete bar hangana. Bajaajii hangana. Ilma adeera isaatii obboleessa isaatii Isuuzii hangana. Minaamination sigale. Hangana buusee jira barsiin jedhu. Waa hedduutu gayyaa jira. Kana hunda maaliin harkatee jechuun goggogaan kun ilmaan miskiinaa kana gaara keessa taa'eeti gurguruu ture cafaquu ture jechuudha. Kammoo cafaqee warraa dhabe shamarran yoo taate fuudheeti barnumaatu li'annahu araba kana geessa siin jedha. Araba kanaa wajji walii galeeti dubbii ajaa'iba dhaga'uu teessan. Araba kanaa wajji walii galeeti miciyyoon numa dalaydi nyaattee dhuydi malee baatiin hoggi geesse akkaawuntii isin deema sitti fakkaate. Haadha gartee horii gurgurtee dachii gurguree abbaa dachii gurguree sigale nama kana ergee maallaqni akkaawuntii kana deema si fakkaate. Akkaawuntii dallaalticha kanaa deema. Amata meeqa isaa dalaysiifata jechuudha. Bar distii tana harkifteeti distii afooshaa ta'a arabni gaanii beeytanii tokkootu re'ee kophaa fixa beekama.
سيجل intalti oromootun amata meeqa namicha dallaaltichaa kana nyaachifte amma namoonni gariin seenaa dur garbii gurguramuu abbaa jifarfaa maarree gurguree mitirkishu waan akka siyaasa namni oromoo amma gurguramaa jira 2026 keessa 21st century keessa oromoon akkasin namaa dalayde hay mee angaafiin isinirraa qaba maaliif Haile Sillaasee qomattammee naa himu Haile Sillaaseenis ilaa gaara mul'atarraa wallaggarraa hanga wallotti dalaysiifateeti kasi fidachiifachuu ture diinni nuti qomannu sun diinni hoggii oromoo kakaafnu fakkeenya fudhannu sun oromoo dachii qochisiiseeti sigale waa xiqqishorraa hambisee fi irra guddaa ifi fudhachuu ture isin bar intala oromoo ama 3 ama 4 ama 5 sigale dalaysiiftanii huccuurraan bittanii fi bara Haile Sillaaseen huccuu bituuf ture bar waan ilmaan isaanii nyaachifatanuurraa hambisuuf ture bar mee sirna keessani mooyaa maafiyaa sirna Haile Sillaaseetu robada Haile Sillaaseen amma yoo kuntaala diidam arkatte kuntaala 4 fi kana ilmaan keetii hambifadhu jeeti 16 ol fe'ataa isin bar yoo isin riyaala 100 arkatte 100 guutuu saabunaa tan qaamaan dhiqattu paantiin maallaqa guddaa ho'i paantiin fibbittu saabunaa kan qaamaan dhiqattu osoo irraan hambifneefi akkasitti dippoosit godhattanii bar mee isinii fi sirni Minilik sirni Haile Sillaasee sirni Abiyyi maalinatti tanaafi nuti bar maafiyaa ilmaan Abiyyi wanni isiniin jennuuf tanaaf akkasitti dalaysiifata isiniin jara kee dalaysiifateeti numaatu dalagaa tana keessatti bireedduun faan hoggii gabbatti gannaa ergaa jeejan gaara kana keessatti firaasha afaaf seete khalloo afaaf seete miciyyoo oromoo buskuta tana dhagarratti jala qabeeti gubbarra gattaa ijaanya ilme haadha rawkun gele dhagarratti intala oromoo gudeedes dhagaa caccabaa kanarratti maaliif hudduun isaa ifi ozool dhagaa kanarra taa'u sibiila taate waa takka dhagaa miti yoo mizmaara gubbaa keessillee hudduun isaan dhageessu sigale itti taphata siin jedhe ilmaan oromoo kanatti sigale tagaa akka nama qabduu ta xiqqoo akka aqlee qabduu suuta jetteeti madaamii tana rafiftee arabni hoggii ruuza quufe yoo xiyyitii gubbadha hoyitee hunda ga'u jan sigale ni rafanii siin jedhe sigale warri araba beeku barqar jan sigale araba kana eega ruuzaa fi lukkuu tanatti guurtee rafifte bootu suuta jettee shuu jettee takka aqli qabduu jalaa baddisiin amma nama miiqaatu yaa sheekha dalagee isaanii baankiin naqu jira haati garuu biyya birooti baadiyyaa teessi wayi intalti tiyya yaa rabbi chirra naa baasi yaa rabbi bishaan irra hin baane yaa rabbi yaman hin da'ine yaa rabbi bakka deemtuuf hin da'ine jettee haati miskiintitti sigale ichi wayi waatti siin jaan ichi wayi waatti siin yaa jira gara jabina ummata kana gara qushaashummaa ummata kana bar akkanumatti waan duula kana rabbanne isinif fakkaate bar qorannee halkanii guyyaa qorannee waan kan numaatu maal siin jaan bar wanni miidiyaa irratti ol bahu jirutu yaa sheekha wanni viidiyoo janii ijoolleen muka wal keessa maal wal gootu miitirkishoo wal gootu bartuun balaa qacacaa bari siin jaan akkamin namni kana haduu dafaa janii isinif koflannuun jaan maaliif nama bira ta'anii qaama kana guuturraa ciranii nyaachisan fa'aa jira siin dhugatti idar lubbumaaf rabbi bilisummaan hundite hoggiin akka amala jara kanaa laalee waan takka takkaan na dhaga'ama dhugaa rabbii akka maafiyaan biyya keessaa oromoo godhu jirtuu fi su'uudii arabiyaa wal godhu jirtu tana hoggiin laalee no ganaadha sigalee ganaa sanubar roorroo namma haasa'u kana cinqii namma haasa'u kana oromollee ta'ee bar
Oromoon Arsii Harargirra godhutti jirtu beekamu. Sanuu ilmuma gandaatu intala wajjin daansii taphachaa guddatan. Intala abaluu Abraahim maarree jee lakkaawee ganda isaanii gosa isaanii hidda isaanii beeku talaysiifata siin jedhan gara jabina isaanii. Yoo isin dalaguu didde akka buuticha faqa siin jedhan buleessu. Sigal. Bar Oromoon silaa wallomma dhufee Harargee talaysiifate yaa Oromollee ta'u yaaboo amala keenyan beeku haga nuti gaariin beenu minaamin wajjin guddannee wajjii maarreen taanee jenna sigal. Barka wajji daansii taphachaa guddatan ka wajjin ganda tokko turan kanaatu akkasii dalaysiifata siin jedhan akka harreetti. Kan haatichi dawwalte yaa maarree yaa ilma maarree yaa boon talatii gannaadhii sigaasii harkaa qaba jedhanii jettuun sigale. Kanaatu akkasii dalaysiifata siin jedhan gara jabina uummata kana. So kana hunda eega qorannee xumurre booda wanni kun gartee maafiyaan tun Oromoo keessaa bahu qabdi. Kajuurra gahamee jechuudha. Qoreen jiddu galeessaa mari'atteeti. Wanni kun Oromoo keessaa bahu qabdi. Abaluu gaddeebi'eeti ijoollee maxxansee meetirkishoo maxxansee maarroo maxxansee olola opiidiyoon ooftu kanaa fi faarsee bulaan oofu kana lagannee fadhiidoo haga isin geessu kabalanii firraa dhoorkanii jiran. So kana sagaraa uummata sagaraa keessa jiru kana sagaraa keessa gaddeebineeti kabaluu jirra jechuudha. Kanarratti uummanni Oromoo baatanii nu gargaaruu keessaniif keessaa fi alaan sheekotiin beekaa fi wallaala wanni kun beemagan aadaaf safuu keenyaa cabe ama sadi kadhachuu turre sigale. Sheekiin kadhatee qeensiin kadhatee beekaan kadhatee wallaalaan kadhatee dadhabee namni hundinuu hijaab jee hafuura miidiyuu maalaalu jibbee aboo rabbiin baga isinitti gabbaase dhukkeerraa kaasaa jedhaniiti jawweedhaaf giriin laayitii kennanii. Waan namni akkasitti dadhabisanii Jaawar Mahammad guyya sadi qofa keessatti in 3 days sigale. Gaarri cubbuu hiddan qabuu jedhan sigale. 3 days guyya sadi qofatti daaraa godhe jechuudha. Sangubbarraan ammaa hoggii wanti hoolayyiin asirra tetteessu tagartee foon malee sammuun qabnetu tagartee lukkuu arabaatiin foon baafte sammuun hin qabnetu kunoo asumaa laayifii marru jirra jaawarumaan hungoone marreenumaan hungeenye jechuu jirti. It's okay. Walli si yeroodhaaf. Yeroon ati boochu fagoo miti. Laal yeroon ati boochu fagoo miti. Dursa maarkisiin maratee jira leenci. Bakka takka dirooyiniin hoggii rukutuu deemu saatalaayitiin laalta dura. Osoo hin rukunne osoo waa takka hin goone dura ni laaltaa jechuudha. Eega laalte booda bakka sanitti marattaa jechuudha. Bakka san diinni jiraa jetteeti serkool jettiin faranjiin akkatti gartaami akkasitti itti martaa jechuudha. Dura isin laale leenci. Isin laalee jira. Erga isin laale booda isin maru jira jechuudha. Abaluu badii qaba, abaluu badii qaba, abaluu badii qaba, abaluu badii qaba lakkaa'u jira. Isin maru jira jechuudha. Dirooyin hin dhukaafamne beekamu silaalu jira ganaa. Dirooyin ganaan dhukaafamne beekamu silaalu jira. Gaafachii dhuka'ee gaafa si kana ati gartee Nabi Muhammad irraanfattee Jesus in shaadaa qabattu. You will see. You will see. Arguuf teesse. Biyyaas ta'e, Suudii keessaas ta'e, biyya alaatiis ta'e, looyarri sirra qophaa'aa jira. Evidensiin ta'e takka takkaan haasoyni kee sassaabamaa jira. Sigale. Wanni beekee heeraatuun akka afaaniin iyyan kanaami. Qindeeffachuu si barbaachisa. Keessattuu biyya alaa kanatti sirri qindeeffachuu si barbaachisa jechuudha. Qindeeffachaa jiran. Wanni kun
erga saabaa'oon harkaa kufte pooyintii reefuu isin hin jeen irraanfatina. Eega saabaa'oon duraan qabsoo Oromoorraa abdii nama murachiiftu injifannoo kijibaa himtee injifannoo cululuqaadhaan gartee uummata Oromoo abdii murachiisaa turte eega damasaste booda warra hudduu muka ol kaa'u kana qopheeffatanii jechuudha. Wanni kun waan mootummaarraa as ka'e isin jeetiin jira. Sigale. Akka Oromoon tokkummaan qabaanne akka Oromumaatu kana wal godha. Eesaayin Oromoo ta'e. Akka ati Oromummaa kee jibbitu. Akka ati eenyummaa kee jibbitu. Akka ati if jibbitu. Dhugatti nama afaan tokko dubbatu. Afaan tokkoo miti. Nama amantii tokko qabuutu akkana wal godhaa jettee haga ati gartee namummaa kee if jibbitee ijoolleen moroonoo jaartee bira. Amma waan moroonoo jaamu kana siyaasaa keessa waan fooyyessitu fakkaata. Hagam takka akka namni if jibbee Oromoo tanarraa achi bahee nama biroo ta'uu fedha. Hagas takka geessee Oromoo duraan itti baqatan akkarraa baqatan gootee jechuu hojiin tun. Wanni Oromoo walirra dalagu jirtu, wanni gaara keessa namni wal godhu jiru, wanni gartee namni horee walirraa bu'u jiru tun Oromoo hangas takka Oromummaa abbootiin kiyyaa fi lafee fi dhiigaan fidan sigale. Yaa Rabbi isaayin Oromoo ta'e nama jechisiiftee siyaasaa fooyyeense wanni kun baay'inni guutuun abbootii qabeenyaatiin itti fanditameeti deeninnatiin itti fanditameeti amma goota gaara mul'ataa siin jedha. Gaara mul'ataa san rakkoo gaara mul'ataa san hin dubbatu inni. Maal godhani beeyta? Akka ati itti arsii wajji wal jibbitu si karaa kana. Bara arsiin akkana nu gootee, bara wallagga akkana nu gootee, ifi waajjira qabattee, bara walloo akkana nu gootee, bara maareen akkana kana sii haa. Silaa osoo goota gaara mul'ataa ta'e dursa maal dubbatani beeyta? Karaa gaara mul'ataa san dubbata. Ha osoo nama hurgufuu ilmoo namarraa baasu san ni beeyta. Buufata fayyaa hagam takka gaarri mul'ataa qaba dubbata. Dhageeffadhu. Buufata fayyaa ummanni keenya bar osoon asirra baadhatanii wasaasaa yaa'aniitiin karatti deeytuun du'aa jirti. Ganda keenyatti. Ganda andaladeetti osoo ambulaansii hin qabnu, karaa daandii hin qabnu, sigale buufata fayyaa gaarii hin qabnu, doktara gaarii hin qabnu, sigale bulchiinsa gaarii hin qabnu. Ni jiraame tajaajilli hawaasaa du'aadha jechuudha. Fakkeenyaaf amma gaarummaa ganduma kiyyarraa hin seeqaa. Goota gaara mul'ataa jira. Bireedduu gaara mul'ataa ifiin jetti. Bari yoo viidiyoon sitti as baate sheeyxaanaaf baqataa beekamu. Maqaan isii bireedduu gaara mul'ataa jira. Haayamee bireedduu gaara mul'ataa tan dhageeffanna. Nuti ilaal warri gaara mul'ataa Harargeen namarra ofitti hin deemnu. Maarra ofitti hin deemnu. Garuu gandi dhalootas bishaan dhugaatiin qabu beekamu. Amma waan ganda kiyyatee fi fakkeenya fudhadha malee guutuun arsiin wallaggi Harargeen lixaa Harargeen baa rakkoon anaasa'utuun tokkumaa beekamu. Bireedduu carcarii fi hin jetteeti carcar keessa karaa manni buufata fayyaa hin jiru. Bireedaa Shaashamannee fi hin jaabar. Warri Shaashamannee immoo gibiraan gadarfameeti sigale karatti yaa'u wallaalee milishaan kun mana taa'eeti gartee manarra deemee cafaqa inni goota Shaashamannee fi hin jedhu. Shaashamanneef wanni inni godhu hin jiru akka nama Shaashamanneef sagalee ta'u akka tokkummaan sagalee hin taane sagalee tana ukkaamsaa jira beekamu. Inni imma diida goota Shaashamannee osoo hin taane diina Shaashamanneeti. Inni imma goota gaara mul'ataa osoo hin taane diina gaara mul'ataati jechuudha. Inni imma goota gartee Harargee lixaa osoo hin taane diina Harargee lixaati jechuudha. Goota maarree mitirkishoo miilliyyoo je'ee gartee ka Oromoo adda hiru kun sigale. Inni faayidaa isaatiif godha malee ummata kanaa yaaddeetii miti. Ummata kanaaf yaadee takkaa yaaddeetii miti. Osoo ummata san guutuu gurguranii keessa sii keenya jedhanii hagamin naa gurgurtanillee gaafatu. Gurguru aadaa faanaan dhaqqabaa malee ummatuma gaara mul'ataa sanu aboo gurgurreeti bar ummata gaara mul'ataa kana guutuu gurgurreeti keessa sii kaa'u yaanaa
osoo jaanii gaara yaman keessatti itti dawwalani yaaboo meeqa gurgurtanii irraan baatu gurguru aadaa faanaan dhaqqaba haguma isaan baanii gurgura jaansan gatilleen kirikirina nama hagas takka dantaa ta'e hin qabneetu maqaa keetiin naggadee gosateetiin naggadee eenyummaa keetiin naggadee tokkummaa gartee ati dhiigaaf lafeen fidatte kana si harkaa balleessu jira tanaafi lafaa kaanee jechuudha. Tanaaf lafaa kaaneeti saaxilu jira jechuudha. Amma yeroo saaxilaati. Tarkaanfiin itti aanti 100%. Imbaasiin Itoophiyaallee naa galatoomtu warri dheengaddaa duraan jawwee jee gartee deeggartoota jawwee kan akka isa jala deemanii koppiliinki sheer vaayiraalii mana isaa baasaniif godhuu ture. Jawween itti lafaa kaanaan hayi nuti abbichuu keenya barbaannaa maarree barbaannaa jedhaniiti oriyani faarsee bulaanis fakkeessullee haa taatu yakka dalaydeen nu bira galtaa beeyi magan jedhaniiti firra ariyan yakkamaan bakka hin qabu jechuudha. Tanaafi sheekaa butaa maal jedha yakkamaan gootaas gosaas gandaas hin qabu si galee yakkamaa manni goonni isaa gootummaan isaa gosti isaa mana hidhaati adabbiidha mana murtiiti si galee tanaafinan yeroo hunda wanni nan akkana jiruuf tanaafi jechuudha. So kanarratti tarkaanfii fudhatamaa jira. Kanarratti warri informeeshinaan haga ammaa nu gargaaraa jirtan baay'ee takka galatoomaadha. Kun itti fufa. Wanni biyya Arabaatun haga nama gartee wal shawwadee qaama saalaa walirraa waraabee shamarran keenyarraa maallaqa nyaachuu jiru oliinsi baasaa oliinsi darbaa yoo maallaqa hangana erguu baatte oliinsi baasaa haga ju'utti qabsoon teenya deemti lubburraa haga huddutti jechuudha. Huddurraa haga lubbutti lubburraa haga huddutti jaa kitaabul jismi si gala. Maaliif nuti faayidaa isinirraa arkanne maal isinirraa arkanne koppiliinki nuu godhaa jennee sheer nuu godhaa jennee leenca nuu darbaa jennee isin rakkifne. Isin jiraadhaa haadha teessanii leenca darbaa isiniin jechaa jiru. Haadha teessan ta kophee isiin lafaan deemtu hin qabne san namni gartee qaama saala keetii waraabee kanaan bajaaj adaama sirraan bitatanii abadan kana hummaa fi haadha kana dhukkeessi wajjirraa kaafnaa dantaateetiif si lolaa jirraa jechuudha. Dantaatii tana jala bu'atee okkotee beelaa abbaa jala tuqataa jettu Oromoo. Maanaan ayatoota kana okkotee yoon beekne distii midhaan itti bilcheessan tana kabeeleetu gartee qoraan jalatti akka ibiddi dafee bilcheessuuf jala guurataa jiran. Sigale. Amma waan deddeemaa jira. Jaawar Mahammad Harargee qofa poosti godhee Maarree qofa poosti godhee Miitirqishoo qofa poosti godhee Milliyyoo poosti godhee siin jechaa jiran. Bakka yakkamaan jiru bakki miilli Jaawar hanqateen jiru. Sigale. Bakka yakkamaan jiru bakki miilli Jaawar hanqateen jiru. Yakka dalageetiin huraa galaan jala baqaddaa. Yakka dalageetiin afran qalloo jala baqaddaa. Yakka dalageetiin maal jala baqaddaa. Ayichile madeero. Huraa galaan sinirga. Huraa galaan uummata qulqulluudha. Afran qalloo uummata qulqulluudha. Sigale. Yakka gartee mataa keetiif dalaydi dhimma keetiif dalaydi malee wanni ati gartee gosa keessaa baate maal keessaa baate isaanuu dhaga'uu diddee jechuudha. Yaa ilma keenya dhaabbadhu yaa intala teenya dhaabbadhu janiiti kadhatanii si daddabanii jechuudha isaan. Kadhatanii si daddabanii arra rabbiin jabaa si finnaan kunoo laal sheekii shariif ba'ee alhamdulillahi jechuu jira. Sheekii shariif ba'eeti alhamdulillahi jechuu jira. Saniifuu uummanni keenya wanni gartee ijoollee biyya Arabaatii irraa dhufte tun dubbii gaffagooti. Laas uummanni Oromoo irra guddaan keessattuu diyaaspooraan faan waan biyya Arabaa tana ni tuffattan. Keessattuu ijoollee biyya Arabaa tanallee ni tuffattan si galee. Wanni tuffatamuu hin qabne ijoollee biyya Arabaati ani isiniif hima. Isiniin galu si galee. Hayyoonni keenya har'a alaabaa tolchee afaan Oromoo diriirsee kun biyya Arabaa tana ta'anii godhan si galee. Biyya Arabaa tana siyaasaan biyya Arabaa tanarraa deemtu siyaasaa fooyyee miti. Siyaasaa sillee balleessitu takkaata sillee tolchitu jechuudha.
yoo qabachuu beekte si tolchiti yoo qabachuun beekne si balleessiti saniifuu waan kana tuffattanii gartee hayyoonninis kanneen horii gurguree biyyaa bahee dhiisaan irraa sheekaa butaatu horii gurguree biyyaa bahee yaa'anii jettanii adeeroo kun bar itti gaafatamummaan beeku namni kun haga qaalee bar ummata dhagarra taa'ee Jawaar Mohaammed arrabsu bar Jawaar Mohaammed kun haga inni qaaliin beeku mana barnoota inni itti barate hin beeku sigalee yuunivarsiitii Jawaar Mohaammed irraa fixetun gatii isiin qabdu maal akka taate addunyaa irratti inni irraa cufaadha sigalee inni Jawaar Mohaammed ta'uma maqaa isaa Facebook irratti dubbise nama akkanaati namni ati firraa eetu namni gatii ta'e beeku bar sin ajjeesu si hidheefa si gorsee minaamin si jeega siriis bar kun sirraa kutaa bar sigalee osoo ammaa fuudhanii sheekka abbutaa kana fuudhanii gaara keessa nageessanii sigalee sheekka abbutaa kun hagam takka qaaliin beekamatu manarraa kutuu malee kan uummatarraa eeguu qabdu wallaalaa kanaa jechuudha. Ana amma duraan isiniin jee akkuma beekaa keenyarra duullu wallaalaa keenyarratti duuluu qabnaa guyyaan ani isiniin jee barreessee yaadattu. Sheeka wallaalumaa maalirraa irra duulla jechuu turtan gaafas. Sigalee. Maalirraa irra duultan jechuudha. Kanummaan ati firraa eeguu qabdu wallaalaa kana. Gatii namaan beeku sigalee. Namni kun hagam takka qaaliin beeku. Namni kun yoo du'e gartee maal fayyadan beeku. Amma fakkeenyaaf piippiin amma gatii namaan beektu maaliif? Mee Hacaaluu ajjeefte luukme Hacaaluu du'e mi? Hacaaluun duunsan saba hangam takka miidhamee laala. Arra hawwisoo piippii bakka san qabatee jechuudha. Warra saba quban qabne warra sabni du'uus dhiisuus irran kaayyanne numaatu faana nagayaa jee saba kanarra wallisu. Sigalee. Kanaatu as ba'e jechuudha. Saniifuu wallaalaan gartee gatii namaa hin beeku. Kanummaan ati gartee wallaalarraa uummatarraa eeguu qabdu wallaalaa kanaa jechuudha. Wallaalaa gartee beekumsa malee beekamtee harkate kana jechuudha. Kanatti uummatarraa eeguu qabdu. Saniifuu wanni tun waan laayyoon laalamtee tuffatamtu waan hin taaneef teenyee mari'annee itti ka'amte. Wanni biyya Arabaan tuqamnee jechaa jira uummanni dhuganuuf gala. Wanni biyya Arabaan tuqamne cubbuun uummata kanarratti hojjetamtu uummanni kun walirratti hojjetu sadarkaa gartee gurraanuu dhaga'uu si jibbisiisu. Dhugatti Oromoo maatu cubbuu kanaa walirratti hojjeta. Lammummatti jabbireedduu tanaatu cubbuu kanaa walirratti hojjeta jettee sadarkaa ati gartee gurri keetuu sammuu teedhiisi gurri keetuu waan san dhageeffachurra yaa rabboozuu waan kana dhagahuu baadhee sadarkaa jetturra waan gahamuu namni biyya Arabaa kanarra walitti dalaga. Biyya alaa kanas walumarratti dalagaa beeki garuu biyya alaa kanatti maaliif walirratti hin dalagne seeraa jira. Biyya Arabaa kanarratti seerri isaaniitis amma fakkeenyaaf intala Oromoo takkarra yoo yakki dalagame dhayxee himachuudhaaf waraqaan qabdu. Takka gurbaa Oromoo tokkorra yoo yakki dalagame gurbaan sun dhaqee intala Oromoo tana himachuudhaaf waraqaan qabu jechuudha. Kanaafi yakki babal'ate malee amma biyya tana yoo rakkinni sirra dhufee deemtee himachuu dandeessaa waraqaa qabdaa. Haganumaaf wayya malee waan isinirra wayyaatiin qabanii beekadhu. Waan isinirra wayyaan qaban sigalee. Akka namni isin qofa homatu isinitti hin fakkaatin sigalee. Hundinuu tokkuma ifiifuu isin turre jira. Saniifuu yakkamaa baaftanii qulqulleessitanii kennuun eenyu caalaa isin fayyada. Amma ummannummaan keenya ka Itoophiyaa wajjin biyya takka qabnu ka Amaaraa kun Oromoon ifiifuu mataa walirraa murtii. Maal dheengadda fannootu gartee mataa muree Oromoo gartee mukaddiree deemaan jettee min jaaniiti gartee afaan Amaaraatiin hedduu haasawun sigalee. Hedduu haasawuu jiranii jechuudha. Waan ifi walirra goonu sirni Minilik fidee hudduu Oromoo ni kabaja Minilik. Mukatti hin keenye beekadhu.
mataa Oromoo garuu wanni mureef ni sodaata. Ni sodaataa fi mataa mure. Mataa kanaan waan yaadan jee mataa mure malee harmi Oromootiis wanni murameef goototaatu kana luugeena guddata jee sodaa mure malee akka isin gartee wal tuffachuu, wal xiqqeessuu, wal gabbuusuu murtan kanaa miti. Diinni keenya nu sodaata. Arra diinni keenya garuu dhaabbatee laalee egaan uummanni kun uummata akkanaati. Inni jechuu jira. Afaan beekanitti hiikkatanii. Waan isin laayif irra fiddanii waliin gootan tana afaan Oromootti hiikkatanii. Kana hunda biyya Arabaa tana ka jiru Tigree jira. Amaaraa jira. Amaaraa fi Tigreen gaafa lola Tigraay san akka wal godhan ni yaadattanii waan bineensi walirratti hin dalagne walirratti dalaganii isaanii gaara Yaman keessa wal qabee akkas wal godhu gartee. Mee arkitee Tigree fi Amaaraa gaara Yaman keessatti viidiyoo wal waraabaa biyya Arabaa keessatti viidiyoo wal waraabaa akkas wal godhu biyyatti Amaaraa irratti kana gootan Tigraayitti kana gootan jee isaanii akkas wal godhu gartanii. Isinii waan irra wal dhabe hin beekne isinii takkaa hijaa wal godhee hin beekne isinii takkaa akka Tigree fi Amaarri wal godhe sanuu wal godhee hin beekneetu diina walitti ta'anii akkas wal godhan. Osoo biyyatti namni Harargee fi namni tokko akkas naannoon tokko akkas wal godheefa fiddanii jiraa wal gubdanii jechuudha. Mee laala uummatuma ollaa keessan. Sigal Gaambeellaatu Suudii deemu jira. Affaarii Suudii deemu jira. Isaanii dhaabee intala Affaar qullaa dhaabee isaanii viidiyoo waraabu gartee. Qullaan tara Amaaraa Amaarticha asirra poosti godhu gartee. Qullaan tara Tigree asirra poosti gootu gartee. Keessattuu uummatuma keenya ka amantii musliimaa himatu kana karakkoo qabu. Ifin ijoolleen Oromoo ta kiristaanallee nagaa qabdi. Nuti Shawaa hudduu muka nama kaa'u takkaa Rabbi nu garsiisu. Wallaggaa hudduu muka nama kaa'u takkaa Rabbi nu garsiisu. Gogo boo qaanfadhaa namni isin taajjabeef qaanfadhaa. Sanuu akka waan mataa qabdu mataa maraa dhuftee bakka silaa miidiyaarraa dhokachuu qabdu qaanoytu akka gootadhaa datti bara. Akka gootadhaa datti. Mee sirra naftanyaa maarree naftanyaa jetta yoo dhiira taate deemiti nama biroo akkas godhi. Dhiirummaa yoo qabaate. Miskiina obboleessa keetii kan nyaateetu garaan dhugin. Aboo ozoon nan qalle dura yaaboo bishaan na kenna nyaata na kennaa ka jiru ka garaa beela ka qaamni isaa kunuu kanatti laa kunuu addaati. Kana fidee Arsiidha jee ka Arsii tanaa maalummaa irraa hin beekne. Kana fidee Harargeedha jee ka Harargee tana maalummaa siitu irraa hin beekne. Kana Walloo jee fidee sii galee miskiinticha kana qallaa. Ka Walloo tana maalummaa isaatu irraa hin beekne. Fidee achitti halaalchise dura. Mee if qaanfadhaa namni isin taajjabe addunyaan guutuun isin taajjabde even Arabni keessa jirtan kunillee isin ifatee jira. Suudi Arabiyaa wallaahi billaahi biyya Arabaa isin hin beektan malee osoo beektanii biyya Arabaa dahabaan siidaa ijaaruuf qabdan biyya keessatti. Aboo nama kophee kaayyachuu hin qabne nama huccuu jijjiirrachuu hin dandeenye meeqaa Suudii dhaqee dalagatee huccuu jijjiirrate. Biyyi akka Suudi Arabiyaa uummata keenya dandeesse ni jirti dhugatti. Biyyi akka Yaman uummata keenya dandeesse ni jirti. Ati namni salaam aleikum siin jenneetu Suudi Arabiyaa dhaqee dalagatee qorqorroo jaarratee mana bareedaa jaarratee bar gosti tee assalaam aleikum siin jette gosa kanarra jettu kun si galee jinniin sitti haa gootu. Maarre Harargee kanatti jettu kun Harargeen dhalachuu keetu hin beektu bar. Suudi Arabiyaa tanaatu bar akka ati dalagattu dalagaa si uumte biyya akka keessa dalagattu biyya akka keessa jireenya kee jijjiirtu kabaju qabdaa bari fiise osoo beekte wallaala nin beeyne malee ati. Akka obboleessi kee haafelleen uummata kabajaa qabu jedhanii dhufee dalagatu biyya tanaafuu kabajaa kennuu qabdaa barati. Ati gartee
gaafa biyyaa dhuftu ajaa namni funyaan qabatee si bira kutuutu arra makiinaa keessa hoggii teessu anamma akkaan dur keessa jiruuf amma Ameerikaan natti jannata as dhufeetiin jijjiiramee jechuudha kabajaan kennaafi jechuudha Ameerikaa fi uummata Ameerikaatiif illee sigal si kophee jijjiirratu hin qabneetu dhufee Suudii Arabiyaa dhufee foon namaa baasee lafee namaa baasee huccuun namni uffatee nama fakkaate sigal kaduraan cittoo ofirraa hooqaa ganda keessa deemu kaduraayyoonii fi laaqana nyaate hiraata shawwadee rafu sigal biyya akkasii keessa dalaydu bar kabajaa godhu qabda ifiifuu kabajaatti godhu qabda bar beeyta akkasii biyya akkasii chaansii si uumte biyya akkasii dalagaa si uumte hiree si gartee sirraa jireenya jijjiirte kabajaa keessatti uumuu qabda malee yakka keessa dalayde akka uummanni biyya sanillee mootummaan biyya sanillee uummata kee jibbu godhuun qabdu jechuudha uummata Itoophiyaa jedhamu jibbullee godhuun qabdu jechuudha mee dhaabbaddaa if laala rabbi sinaa qajeelchu wallaalaan quufe silaa'u rabbi